Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Maatii Waaqayyoo bakka jirtanitti hunda keessaniifuu nageenya fi araarri Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Akkasumas Shaaggar Tiivii barsiisan keenya ammallee marsaa isa torbaffaa dorgommii gaaffii deebii kitaaba qulqulluu kitaaba ba'uu keessaa boqonnaa tokko gadi damaa gaaffii nu qopheessanii jirani. Nutillee Shaaggar Tiivii warroonni barumsi fi gaaffii deebiin kun barumsi irratti daddarbaa jiran kunniin isaan biran geenyeef share like subscribe gochuudhaan isaan bira akka isaan ga'uuf taasisu barsiisa keenyallee jajjabeessuu qabna jechuudha. Gaaffii dorgommii fi gaaffii deebii kitaaba qulqulluu marsaa torbaffaa kitaaba ba'uu boqonnaa tokko gadi damaa keessaa kan ba'e. Gaaffii tokkoffaa yoo Toor yeroo Museedhaaf gorsa kennu Museen maal gochaa ture? A. Kadhachaa ture. B. Ummataaf murteessaa yookiin gidduu galee furaa ture. C. Hoolaa tiksaa ture. D. Lolaa ture. Irraan deebi'aa. Yoo Toor yeroo Museedhaaf gorsa kennu Museen maal gochaa ture? A. Kadhachaa ture. B. Ummataaf murteessaa yookiin gidduu galee furaa ture. C. Hoolaa tiksaa ture. D. Lolaa ture. Gaaffii lammaffaa Israa'eloonni Raamsee irraa ka'anii yeroo ba'an baay'inni namoota dhiiraa miilaan deemanii meeqa ture? A. 100,000. B. 300,000. C. 600,000. D. miliyoona tokko. Gaaffii lammaffaa Israa'eloonni Raamsees irraa ka'anii yeroo ba'an baay'inni namoota dhiiraa miilaan deemanii meeqa ture? A. 100,000. B. 300,000. C. 600,000. D. miliyoona tokko. Gaaffii sadaffaa Waaqayyo Musee maaliif gara Fara'oonitti erge? A. Gibira akka sassaabuuf. C. Israa'eloota biyya Gibxii keessaa akka baasuuf. C. Waraana akka labsuuf. D. Fara'oonitti kennaa akka kennuuf. Gaaffii sadaffaa Waaqayyo Musee maaliif gara Fara'oonitti erge? A. Gibira akka sassaabuuf. B. Israa'eloota biyya Gibxii keessaa akka baasuuf. C. Waraana akka labsuuf. D. Fara'oonitti kennaa akka kennuuf. Gaaffii afuraffaa biyya Gibxii keessatti dukkanni yeroo ta'etti ijoollee Israa'eliif maaltu ture? A. Dukkana. B. Rooba. C. Duumessa. D. Ifa. Gaaffii afuraffaa biyya Gibxii keessatti dukkanni yeroo ta'etti ijoollee Israa'eliif maaltu ture? A. Dukkana. B. Rooba. C. Duumessa. D. Ifa. Gaaffii shanaffaa abboomii kurnan keessaa inni jalqabaa maali? A. Hin ajjeesiin. B. Abbaa keetiif haadha kee kabaji. C. Hin hatiin. D. Ana malee waaqolii biroo hin qabaatiin. Gaaffii shanaffaa abboomiin kurnan keessaa inni jalqabaa maali? A. Hin ajjeesiin. B. Abbaa fi haadha kee kabaji. C. Hin hatiin. D. Ana malee waaqa biraa hin qabaatiin. Gaaffii jahaffaa hoolaan Faasikaa guyyaa meeqaffaatti qalama? A. Guyyaa 10ffaa irratti. B. Guyyaa 14ffaa irratti. C. Guyyaa 15ffaa irratti. D. Guyyaa 7ffaa irratti. Gaaffii jahaffaa hoolaan Faasikaa guyyaa meeqaffaatti qalama? A. Guyyaa 10ffaa irratti. B. Guyyaa 14ffaa irratti. C. Guyyaa 15ffaa irratti. D. Guyyaa 7ffaa irratti. Gaaffii torbaffaa Raafii diimitti diinni Israa'eliin waraana eenyu ture? A. Filisxeemota. B. Edoomota. C. Amileeqota. D. Mo'aabota. Gaaffii torbaffaa Raafii diimitti diinni Israa'eliin waraana eenyu ture? A. Filisxeemota.
ba edoomota ca ameelaayikoota ba daa mo'aabota. Gaafii 8ffaa Israa'eliif jalqaba waggaa akka ta'uuf ji'a ajajame isa kami? A. Tasaasii yookaan muddee ba. Ji'a 7ffaa ca. Abiib yookiin ji'a jalqabaa daa. Ji'a dhumaa. Gaafii 8ffaa Israa'eliif jalqaba waggaa akka ta'uuf ji'a ajajame isa kami? A. Tasaasii yookaan muddee ba. Ji'a 7ffaa ca. Abiib yookiin ji'a jalqabaa daa. Ji'a dhumaa. Gaafii 9ffaa Museenii fi Israa'eloonni faaruudhaan Waaqayyoon kan galateeffatan yoomi? A. Biyya Gibxii keessaa utuu jiranuu ba. Erga galaana ce'anii booda ca. Tulluu Siinaa irratti daa. Mannaatti yeroo bu'utti. Gaafii 9ffaa Museenii fi Israa'eloonni faaruudhaan Waaqayyo kan galateeffatan yoomi? A. Biyya Gibxii keessa utuu jiranuu ba. Erga galaana ce'anii booda ca. Tulluu Siinaa irratti daa. Mannaatti yeroo bu'utti. Gaafii 10ffaa Waaqayyo Museen kophee isaa akka baasu kan itti hime maaliif? A. Iddoon inni irra dhaabbatu qulqulluu waan ta'eef ba. Kopheen isaa waan xuraa'eef ca. Miila duwwaa akka deemu waan barbaadeef daa. Kopheen isaa waan citeef. Gaafii 11ffaa Waaqayyo Museen kophee isaa akka baasu kan itti hime maaliif? A. Iddoon inni irra dhaabbatu qulqulluu waan ta'eef ba. Kopheen isaa waan xuraa'eef ca. Miila duwwaa akka deemu waan barbaadeef daa. Kopheen isaa waan citeef. Gaafii 11ffaa Fara'oon Israa'eloota dhiphisuuf hojii xuubii keessatti maaltu akka dhoowwatamu ajaje? A. Bishaan ba. Cidii yookiin galabaa ca. Dhoqqee yookiin dibaabii daa. Laanchii yookiin nyaata. Gaafii 11ffaa Fara'oon Israa'eloota dhiphisuuf hojii xuubii keessatti maaltu akka dhoowwatamu ajaje? A. Bishaan ba. Cidii yookiin galabaa ca. Dhoqqee yookiin dibaabii daa. Laanchii yookiin nyaata. Gaafii 12ffaa Abboomiin 9ffaan maali? A. Abbaa kee kabaji ba. Sobaan hin dhugoomsin ca. Hin ajjeesin daa. Hin hatin. Gaafii 12ffaa Abboomiin 9ffaan maali? A. Abbaa kee kabaji ba. Sobaan hin dhugoomsin ca. Hin ajjeesin daa. Hin hatin. Gaafii 13ffaa kun quba Waaqayyooti kan jedhe eenyu fa'a? A. Maanguddoota Israa'el ba. Falfattoota yookiin tolchaa Gibxii ca. Aroonii fi Musee daa. Ijoollee Fara'oon. Gaafii 13ffaa kun quba Waaqayyooti kan jedhan eenyu fa'i? A. Maanguddoota Israa'el ba. Falfattoota tolchaa Gibxii ca. Aroonii fi Musee daa. Ijoollee Fara'oon. Gaafii 14ffaa Waaqayyo galgala ifa akka isaaniif kennuuf maaliin isaan gaggeessaa ture? A. Utubaa duumessaatiin ba. Utubaa ibiddaatiin ca. Baatiidhaan daa. Ibsaadhaan. Gaafii 14ffaa Waaqayyo galgala ifa akka isaaniif kennu maaliin isaaniin gaggeessaa ture? A. Utubaa duumessaatiin ba. Utubaa ibiddaatiin ca. Baatiidhaan daa. Ibsaadhaan. Gaafii 15ffaa Museen harka isaa bobaa isaa keessa seensisee yeroo baasu maaltu ta'e? A. Dhiiga ta'e ba. Jabaate ca. Bade daa. Akka cabbiitti nadaa yookiin lamxii ta'e. Gaafii 15ffaa
Museen harka isaa bobaa isaa keessaa seensisee yeroo baasu maaltu ta'e? A. Dhiiga ta'e. C. Jabaate. B. Jabaate. C. Bade. D. Akka cabbiitti nadaa yookiin lamxii ta'e. Gaafa 16ffaa guyyaa meeqaffaatti mannaan hin bu'u ture? A. Guyyaa jalqabaa irratti. B. Guyyaa sadaffaa irratti. C. Guyyaa torbaffaa yookiin sanbata irratti. D. Guyyaa ja'affaa irratti. Gaafa 16ffaa guyyaa meeqaffaatti mannaan hin bu'u ture? A. Guyyaa jalqabaa irratti. B. Guyyaa sadaffaa irratti. C. Guyyaa torbaffaa yookiin sanbata irratti. D. Guyyaa ja'affaa irratti. Gaafa 17ffaa warri Musee gosa isa kam keessa turan? A. Leewwii. B. Yihudaa. C. Biniyaam. D. Asiir. Gaafa 17ffaa warri Musee gosa isa kam keessa turan? A. Leewwii. D. Yihudaa. C. Biniyaam. D. Asiir. Gaafa 18ffaa abboomin kurnaffaan maal dhoowwa? A. Hawwuu yookiin hammeenya. B. Hattummaa. C. Soobuu. D. Ajjeechaa. Gaafa 18ffaa abboomin kurnaffaan maal dhoowwa? A. Hawwuu yookiin hammeenya. B. Hattummaa. C. Soobuu. D. Ajjeechaa. Gaafa 19ffaa falfattoonni Gibxii dha'icha yookiin madda isa kam gochuu dadhaban? A. Dhiiga. B. Injiraan yookiin qimaalii. C. Fattiin yookiin gawgunchar. D. Bofa. Gaafa 19ffaa falfaltoonni Gibxii dha'icha yookiin madda isa kam gochuu dadhaban? A. Dhiiga. B. Injiraan yookiin qimaalii. C. Fattiin yookiin gawgunchar. D. Bofa. Gaafa 20ffaa namootaa fi horii irratti dha'ichi ittaa yookiin miira fidu maaliin dhufe? A. Uleedhaan lafa dha'uudhaan. B. Kadhannaa gochuudhaan. C. Bishaanuudhaan. D. Daara imbaasii gara samiitti facaasuudhaan. Gaafa 20ffaa namootaa fi horii irratti dha'ichi ittaa yookiin miira fidu maaliin dhufe? A. Uleedhaan lafa dha'uudhaan. B. Kadhannaa gochuudhaan. C. Bishaanuudhaan. D. Daara imbaasii gara samiitti facaasuudhaan. Gaafa 21ffaa uleen Aroon Fara'oon duratti maal ta'e? A. Mukkeen. B. Bofa. C. Laga. D. Ibidda. Gaafa 21ffaa uleen Aroon Fara'oon duratti maal ta'e? A. Mukkeen. B. Bofa. C. Laga. D. Ibidda. Gaafa 22ffaa Museen ani afaan kootu ulfaata jedhee yeroo dubbatu Waaqayyo eenyu gargaara akkasiif ta'u hime? A. Aroon. B. Iyyaasuu. C. Yootor. D. Kaaleb. Gaafa 22ffaa Museen ani afaan kootu ulfaata jedhee yeroo dubbatu Waaqayyo eenyu gargaara akka isaaf ta'u hime? A. Aroon. B. Iyyaasuu. C. Yootor. D. Kaaleb. Gaafa 23ffaa loltoonni Gibxii galaana keessatti maal ta'an? A. Bishaan itti deebi'ee liqimse yookiin dhidhiimaan. B. Lafa gogaa irra ce'an. C. Duubatti deebi'anii baqatan. D. Odooluu argatan. Gaafa 23ffaa loltoonni Gibxii galaana keessatti maal ta'an? A. Bishaan itti deebi'ee liqimse yookiin dhidhiimaan. B. Lafa gogaa irra ce'an. C. Duubatti deebi'anii baqatan. D. Odooloo argatan. Gaafa 24ffaa Museen biyya Gibxii keessatti
eenyu duratti nama kabajamaa ture? A. Tajaajiltoota Fara'oonii fi uummata duratti. B. Olfattoota duratti qofa. C. Israa'eloota duratti qofa. D. Namni isa beekun turre. Gaaffii 24ffaa. Museen biyya Gibxii keessatti eenyu duratti nama kabajamaa ture? A. Tajaajiltoota Fara'oonii fi uummata duratti. B. Falfaltoota duratti qofa. C. Israa'eloota duratti qofa. D. Namni isa beeku hin turre. Gaaffii 25ffaa. Abboomiin ja'affaan maali? A. Hin hatiin. B. Hin eejiin yookiin hin sagaagalin. C. Hin hawwin. D. Hin ajjeesin. Gaaffii 25ffaa. Abboomiin ja'affaan maali? A. Hin hatiin. B. Hin eejiin yookiin hin sagaagalin. C. Hin hawwin. D. Hin ajjeesin.